Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokko. Jaalatamtoota saba Waaqayyoo, nagaaf araarri ayyaanni Waaqayyoo isiniif haa baay'atu jechaa. Akka jaalala Waaqayyoo, akka yaada Waaqayyoo carraa nuuf laatee fuula isaatti walitti qabamnee yaada isaa akka dhageenyu, sagalee isaa akka dhageenyu Waaqayyoo waan nu gargaareef galanni isaaf haa ta'u. Har'a immoo si'a lammaffaa Waaqayyoo fuula isaatti carraa nu kenneera. Carraa kanatti fayyadamuun arjoomina guddaadha. Amma Waaqayyoo nu gargaaretti, amma Hafuurri Waaqayyoo nu gargaaretti sagalee Waaqayyoo keessaa yaada Waaqayyoo waliin qoodannaa. Ka'umsaaf akka nuuf ta'u kutaa macaafa qulqulluu keessaa Wangeela Luqaas boqonnaa 6 lakkoofsa 39 jalqabee nan dubbisaa, achiin wal wajjin hirmaanna. Yesuus ammoo fakkeenya kanaa isaanitti hime. Namni jaamaan jaamaa akka isaatti karaa agarsiisuu danda'a. Lachanuus wal fudhatanii bowwaa keessaa hin bu'anii ree? Bartuun tokko barsiisaa isaa hin caalu. Yoo ta'e illee guutummaatti erga barsiifamee akka barsiisaa isa ta'a. Maaliif huba ija obboleessa kee keessa jiruu ilaaltaa, utubaa isa ija kee keessa jiruu hin hubattuu? Akkas jedheet itti fufaa. Ergaan koo kan jiruu bartuu tokko barsiisaa isaa hin caalu. Yoo ta'e illee guutummaatti erga barsiifamee akka barsiisaa isa ta'a isa jedhu irratti bu'uureeffannee bartuu dhugaa isa jedhu mata duree kana qabanneeti sagalee Waaqayyoo wal wajjin qooddannaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kadhannee jalqabnaa. Guddaaf sodaatamaa amanamaa kan taate Waaqayyoo Abbaa, galanni siif haa ta'u. Sa'aatii kanatti immoo Waaqayyoo akka yaada keetti, akka jaalala keetti sagalee kee nu barsiisuu, yaada kee nuuf ibsuu jaalala kee waan ta'eef, fedhii kee waan ta'eef galanni guddaa siif haa ta'u. Yaa Waaqayyoo, amma immoo karaa Hafuura Qulqulluutiin yaada kee akka nuuf ibsitu, yaada kee kana immoo hubanneeti, baranneeti akka si hordofnu, akka siif abbumamnu maqaa ilma keetiin, maqaa Yesuusiin nu gargaari. Galanni siif haa ta'u. Wanti as keessa ta'u hundumaa ulfina keef haa ta'u. Yeroo kana dabarsinee siif laanna maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin ameen. Tole egaa jaalatamtoota saba Waaqayyoo, mata duree bartuu dhugaa isa jedhutiin isa amma dubbisee sagalee Waaqayyoo keessaa wal wajjin turraa. Yaada Waaqayyoo gadi fageenyaa isa ta'ee otoo nu hubatiin duraa bartuun maayinni hiika isaarra jalqabnaa. Bartuun maayinni isa jedhu hiikneet ilaallaa jechuudha jalqabaaf. Hiika bartuu isa jedhu yookiin duukaa buutuu isa jedhu maalidha yoo jenne kallattiidhumaan barataa jechuudha. Duukaa bu'aan tokko barataa, barumsa baratee amanamummaadhaan barumsa isa baratee sanaa kan dabarsu jechuudha. Lammaffaa immoo barsiisaa isa kan hordofu. Inni tokkoffaan barataa jechuu yoo ta'u, inni lammaffaan barsiisaa isa barsiise, isa hubachiise kan hordofu. Hordoffiin kun immoo sagalee fi hojiidhaan itti dabalees jireenya fakkeenyaa kan ta'e kan jiraatu jechuudha. Bartuu yookiin duukaa bu'aa isa jennu jechuudha.
galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ittaansine immoo kana faana wal qabsiisnee bartuu isa jedhu yookiin dukaa bu'aa isa jedhu sagalee Waaqayyoo keessaa keessumattuu kakuu haaraa keessatti bartuu yookiin duukaa bu'aa isa jennu gosa meeqatu jira jenne immoo wal wajjin ilaalla. Tokkoffaan kakuu haaraa keessatti duukaa buutoota warra Fariisota tokkoffaa irratti ilaalla. Isaan kun sagalee Waaqayyoo keessatti Maatiyos 22:15 keessatti argina. Isaan kun kan Fariisotaati. Tokkoffaa eenyudha jenneerra duukaa buutoota Fariisota. Fariisota gaa sagalee Waaqayyoo keessatti keessumattuu bara Gooftaa Yesuus Kiristoos keessatti bara ergamootaa keessattis jarreen kun inuma jiru. Barsiisanii hubachiisanii bartoota immoo leenjisanii tajaajila wangeela keessatti guufuu akka ta'ani yookiin immoo hordoftoota jarreen kana akka ta'ani leenjisanii ergama kana fudhatanii warra socho'anidha. Tokkoffaa irratti kan arginu jechuudha. Warra Fariisota. Namni barsiisuu yookiin immoo leenjisuu akka isaatti bifa isaatiin sagalee isaatiin barsiisa isaatiin nama boocee bifatti godhatee baasuu danda'a. Kallattii kanaan Fariisonni barsiisa qabu, aadaa qabu, duudhaa qabu. Isaan kana hundumaa warreen kanaaf barsiisanii leenjisanii karaa Gooftaa Yesuus Kiristoos akka hordofani jechuun hordoffiin kun hordofanii dhaga'anii baratanii jijjiiramuuf otoo hin ta'in himachuudhaaf akka isaaniif gargaaru Gooftaa Yesuus Kiristoos tajaajila isaa keessatti in ergamu turan jarreen kun. Lammaffaa immoo duukaa buutoota Yohaannis Cuuphaa ilaalla. Kakuu haaraa keessatti ilaalaa jirra. Yohaannis wangeela Yohaannis boqonnaa 1:35 keessatti Yohaannis Cuuphaan bartoota akka qabu. Keessumattuu duukaa buutoonni Yohaannis Cuuphaarra waanuma gaarii baratanii keessumattuu Yohaannis waa'ee Masiicha, waa'ee Gooftaa Yesuus Kiristoos jarreen kana bara waggaa dheeraaf leenjisaa ture. Waa'ee isaa itti dubbachaa ture. Kallattii dhumaan gaaf tokko Gooftaan Yesuus Kiristoos karaarra akkas ennaa darbu elaa jedheet harka isaa akkasitti qabee hoolaa Waaqayyoo isa cubbuu biyya lafaa dhiqu kunoo jedheen inni agarsiisu barsiisaa isaanii dhiisaniit battalumaan baqatanii deeman. Gooftaa faana duukaa bu'uu jalqaban. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kana keessatti waa tokko baranna. Duukaa buutoota warra Fariisota akka laallee duukaa buutoota Yohaannis Cuuphaa faana ennaa walitti finnu isaan kun karaa gaariitiin karaa fayyaatiin barsiisaan isaanii Yohaannis Cuuphaa akka barsiise akka leenjisee ilaalla. Warra Fariisonni kun waanuma sirrii hin taane mormuudhaaf kan ta'u wangeelaaf sagalee Waaqayyoodhaaf bitaa godhanii guddisan. Yohaannis garuu kallattiidhumaan waa'ee Masii barsiisaa leenjisaa waggaa baay'ee waan tureef kallattiidhumaan elaa kunoo ilma Waaqayyoo hoolaa Waaqayyo jedheennaa ittimu kallattiidhumaan dhiisanii deeman. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Sadaffaa irratti kan laallu duukaa buutoota Gooftaa Yesuus Kiristoos. Egaa jalqabatti akka laallee isa kana irratti xiqqoo turra duukaa buutoonni Gooftaa Yesuus Kiristoos isaan keessas jalqaba irratti kan dhufan ergamoonni 12 Maarqos 3:13 kana irratti argina. In dubbisna. Maarqos 3:13 keessatti Yesuus
gaara gararratti ol ba'ee warra barbaadees ofitti waamee isaanis gara isaa dhufan. Isa wajjin akka turaniif wangeela lallabuufis akka isaan erguuf namoota 12 bartoota godhate. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa jalqaba irratti kan dhufanii duukaa butoota Gooftaa Yesuus Kiristoos keessa ergamoota 12 akka isa faana turani, akka isa faana jiraatanii jedha. 12 godheet filate, erga kadhatee, erga waan barbaachisu hunduma erga guuttatee booddee isaan kana fo'atee ofitti fudhatee jedha. Lammaffaa immoo hojii isaanii otoo hojjetanii Gooftaa Yesuus Kiristoos warra duukaa bu'anii jiru. Isaan kunis duukaa butoota Gooftaa Yesuus. Isaan jalqaba ergamoota 12. Isaan lammaffaa immoo hojii isaanii otoo hojjetanii, hojii barbaade yoo ta'e Gooftaa Yesuus Kiristoos garuu in hordofu turan bara sana keessatti. Isaan kunis duukaa butoota. Sadaffaa irratti Gooftaa Yesuus Kiristoos yeroo biyya lafaarraa deddeebi'aa ture, yeroo barsiisaa ture, dinqii gurguddaa milikkita garaagaraa agarsiisaa ture. Dinqii kana, milikkita kana arganii warra isa hordofanii jiru turan. Isaan kunis maal jedhamaniitu waamamaniiru? Duukaa bu'u turani. Gooftaa Yesuus Kiristoos yaanni garaan isaanii sirrii yoo ta'uudhaa baateeyyuu garuu immoo Gooftaa Yesuus Kiristoos dinqii inni hojjetu irraa kan ka'e in hordofu turani. Keessumattuu Maatiyos boqonnaa 5 lakkoofsa 1 irratti argina. Isaan kana. Kallattiidhumaan Yesuus Kiristoos biddeena baay'isee soorata namaaf akka ta'u waan kennuuf kana arganii warra isa duukaa bu'an, warra hordofanii baay'ee turan. Isaan kana egaa kallattiidhumaan barsiisa isa sirrii ta'e nama Kiristoos hordofuu yoo barbaade barsiisa kana simateet jireenya isaatti gashuu qaba jedheet kallattiidhumaan innaa barsiisu jarreen isaan kun isaan sadaffaa irratti dhufan kallattiidhumaan dhiisanii deemaniiru. Maaliif? Duukaa butoota sirrii waan hin taaneef. Dinqii arganiit, taammirii garaagaraa arganiit hordofaa turanii waan ta'eef jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Tole egaa amma ammaatti kana yoo argine duukaa butoonni kakuu haaraa keessa warra jiranii bartoota warra Fariisota, lammaffaa immoo duukaa butoota Yohaannis Cuuphaa, duukaa butoota Gooftaa Yesuus Kiristoos erga laallee amalli duukaa bu'aan maal fakkaataa isa jedhu irratti xiqqoo yeroo fudhannaa sirriitti na caqasaa. Amalli duukaa bu'aan maal fakkaata? Tokkoffaa jireenya Kiristoos kan itti mul'atu duukaa bu'aan akkasii, bartuun akkasii amala Kiristoos qabateera jenneet fudhanna. Yohaannis isa duraa lakkoofsa boqonnaa 2 irratti akkas jedha. Yohaannis isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 6 keessatti akkas jedha. Namni isatti nan jiraadha jedhu immoo karaa Yesuus Kiristoos irra adeemuun hin ta'aafi jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa amala duukaa bu'aa sirrii maal akka fakkaatu ilaalaa jirra. Maal jedha? Namni isatti nan jiraadha jedhu immoo karaa Yesuus Kiristoos irra adeemuun irra ta'aafi jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Namni Kiristoos nan jaaladha, Kiristoos amaneera, Kiristoos nan hordofa namni jedhu hundumtu maaltu irraa eegama? Akka Kiristoos biyya lafaarra deddeebi'e, akka barsiise, akka jiraate innis jiraachuut irraa eegama jedha sagaleen Waaqayyo. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kiristoos jireenyi isaas barsiisni isaas ifa ture. Yeroo biyya lafaarra deddeebi'u nama birattis Waaqayyo birattis amanamaa ture. Waan inni ergaa fidatee dhufe samirra kallattiidhumaan amma dhumaatti qaqqabsiisee Waaqayyo ulfeessee gara samii gara abbaasaatti ol ba'eera ulfinaan jechuudha.
Kanaafu namni Kiristoos nan hordofaa jedhu yookiin immoo ani duukaa buutu Kiristoosidha jedhee namni ofirratti labsu maal ta'uu qaba jedha sagalee Waaqayyo akka inni deddeebi'e biyya lafaarra innis deddeebi'uu qaba jedha. Duukaa bu'aan tokko duukaa bu'aa isa dhugaa korsii garaa garaa barateet fixeet waraqaa ragaa nama fudhateen jedhu sagalee Waaqayyo. Tarii amantaan garaa garaa biyya lafaa kanarra jiraachuu danda'a. Kuni sirrii miti jechuu koo miti. Garuu immoo namni tokko yookiin amanaan tokko duukaa bu'aa Gooftaa Yesuus Kiristoos kan ta'u waraqaa ragaa mana amantaa isaa keessa innaa fudhatu miti. Kuni jalqaba ta'uu danda'a. Garuu immoo maal jedha sagalee Waaqayyo? Jireenya isaa keessatti jireenya Kiristoos fakkaatu, jireenya Kiristoos urgeessu argamuutu dirqama jedha sagalee Waaqayyo. Boqonnaa isaa amma dubbisee keessatti akka inni jiraateetti biyya lafaa kanarra. Tarii jireenyi keenya maal fakkaata? Deddeebbiin keenya maal fakkaata? Maqaa kana yeroo hundumaa afaan keenyaan ni waamna. Yesuus jenna, Kiristoos jenna. Waa'ee isaa lallabna. Garuu gara jireenya keenyatti ennaa dhufu lallabni kun akkamitti jiraachaa jirra? Dhuguma akka Kiristoos biyya lafaa kanarra deddeebi'aa jirraayi? Sagalee Waaqayyo maal jedha? Akka inni deddeebi'e isatti nan jiraadha namni jedhee akka inni deddeebi'uunsaa dirqama jedha. Ennaa barbaadu tarii namoonni tokko gaafa soomii faa gaafa ayyaana faa Waaqayyo yaadatanii in qulqullaa'u waan gaarii hojjetu. Kuni sirri miti jarrottan kun sirri miti. Maaliif Kiristoos gaafa ayyaana guyyaa wayii lakkaa'eet Waaqayyoon ulfeessine. Yeroo hundumaa jireenyi isaa dhalachuusaa kaasee amma dhumaatti amma fannoo irratti ol ba'utti jireenyi isaa guutuun isaa Waaqayyoo ulfeessuu ture. Waaqayyoo kabajuu ture. Ergaa isaa bira ga'uu ture. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu Kiristoos maal nuuf dhisee deemeera? Fakkeenya isaa akka hordofnu akka duukaa buunu fakkeenya waan nuuf ta'u nuuf dhiisee deemeera. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf fakkeenya kana hordofuu qabna. Phaawulos akkas jedhe Qorontos isa duraa boqonnaa 11 lakkoofsa 1 irratti akkas jedha. Egaa akkuma ani fakkeenya Kiristoos fudhadhee isinis immoo fakkeenya koo fudhadhaa jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ija guutuudhaan laphee guutuudhaan Phaawulos kana dubbate. Akkamitti fakkaate laata? Phaawulos ani fakkeenya Kiristoos fudhadheera jedha. Fakkaadheera. Isinis immoo fakkeenya koo fudhadhaa. Ani Kiristoos waanan fakkaadhuuf isin immoo fakkeenya koo fudhadhaa jedha. Ija jabummaan dubbata. Kanaafuu dubbiin kun galeeraafi jechuudha. Ergaan kun galeeraafi jechuudha. Tolesti gaaffii tokko isiniin gaafadha. Saba Waaqayyoo. Akka Phaawulos jedhetti akka Phaawulos dubbateetti bara kana keessatti ani Kiristoos fakkaadheera. Isinis anaan fakkaadhaa jedhee namni kana dubbachuu danda'u ija jabummaan jira laata? Phaawulos dubbateera. Fakkaadheera. Daandii isaa hordofeera. Isin immoo anaan fakkaadhaa. Warra waldaa Qorontosiif galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu tokkoffaan maa inni jireenya Kiristoos kan itti mul'atu ta'uu qaba. Amala duukaa bu'aan sirrii tokko. Lammaffaan qormaata garaa garaa keessatti cimee dhaabbatee Waaqayyoo jireenya fakkeenya ta'uun kan kabaju ta'uu qaba. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Qormaata garaa garaa keessatti
Sagalee Waaqayyoo Phexros isa duraa lakkoofsa 2:21 keessatti akkas jedha. Dubbisna. Isin kana gochuudhaaf waamamtaniittu. Kiristoos immoo isiniif dhiphatee faana isaa duukaa akka buutaniif fakkeenya isiniif kenneera jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Caaffata qulqullaa'aa keessaa inni cubbuu hin hojjenne dubbii isaa keessatti haxxummaan hin argamne kan jedhu jira. Inni yommuu arrabsame deebisee hin arrabsine. Yommuu dhiphates Waaqayyo isa firdii qajeelaa faradutti kennate malee warra isa dhiphisanii hin doorsifne. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Fakkeenya isaa kanadhaa jechaa jira. Ergaan kun Phexros ennaa dubbatu. Fakkeenya Kiristoos fudhadhaa faana isaa isiniif dhiisee deemeeraa jechaa jira. Dubbii kanaan na hiiku maal jedhe? Inni yommuu arrabsame deebisee hin arrabsine. Yommuu dhiphates Waaqayyo isa firdii qajeelaa faradutti kennate malee warra isa dhiphisanii hin doorsifne jedha. Saba Waaqayyoo tarii biyya lafaa kanarraa innaa jiraannu wanta mirga keenya sarbu, wanta gidiraa keessa nu gashu waan baay'ee nutti dhufu danda'a. Akkamitti simannaa laata? Akkamitti deebisna? Kiristoos arrabsameera. Ennaa arrabsamu deebisee hin arrabsine jedha. Ennaa dhiphinatti gashani Waaqayyo abbaa firdiitiif dabarsee kenne. Ani humna qaba, ani isinirratti faraduu hin danda'a jedhee ittiin dhaadanne jedha. Waaqayyoof garuu dabarsee kenne. Akkamii bara kana keessatti mirga keenya falmina moo ulfina Waaqayyoof jennee mirga keenya dhiisna? Kiristoos kana hojjete biyya lafaarra faana isaa immoo nuuf dhiisee deemeera. Akka hordofu dhiphina garagaraa keessaa innaa deemu. Biyya lafaa kana keessa innaa jiraannu wantoota nama doorsisan, wantoota nama sarara gadhiisan ennaa nutti dhufani akkamitti deebisnaa? Gaaffiin kun deebi'uu qaba. Kiristoos akka jiraatetti, Kiristoos akka deebiseetti moo akka yaada foonii keenya? Gaaffiin kun kan hundumaa keenya deebisuu qabna. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Garuu immoo jalqaba irratti akkasiniif ibse namni isatti nan jiraadha namni jedhe hundumtu akka inni deddeebi'uu qabaa jedha. Kuni amala duukaa bu'aa isa sirriidha. Waaqayyo ulfeessaa jirra. Waaqayyo kabajaa jirra. Jireenya keenya keessatti Waaqayyo nutti gargaaramaa jira. Amanamummaadhaan cubbuu fuulduratti, biyya lafaa fuulduratti maqaa Waaqayyo kabajisaa jirra. Kuni gaaffii tokkodha saba Waaqayyo. Sadaffaa amala duukaa bu'aa isa sirrii ija yookiin firii hafuuraa kan ittiin mul'atu ta'uu qaba. Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsa 22 keessatti ija hafuuraa maal akka ta'an achi keessatti dubbisna. Lakkoofsa 22. Iji hojii hafuuraa immoo jaalala, gammachuu, nagaa, obsa, garraamummaa, arjummaa, amanamummaa, garraamummaadha. Of dhoowwuudhaas egaa seerri isaan kanan mormuu hin jiru jedha. Iji hafuuraa maal nurratti mul'ata laata? Ija hafuuraati moo ija fooniitti nurratti mul'ata? Maqaan keenya amanaa. Maqaa kana Yesuus jenneet waamnaa. Maqaa kana hin faarfannaa, hin jajannaa. Gara jireenya keenyatti ennaa dhufu garuu firiin yookiin iji hafuuraa nurratti mul'ataa? Gaaffii kana sagalee Waaqayyoo sa'aatii kanatti nu gaafata. Anis ofii kootiif nan deebisa, isinis ofii keessaniif deebisa. Iji hafuurri keenya maal fakkaata? Takkaa fayyineerra, Waaqayyoo araara isaatiin nu fayyiseera jenneet teenyeerraa laata? Ija hafuuraa nurraa barbaadama. Sagalee Waaqayyoo ifatti nutti dubbata. Iji hafuuraa
kallattiidhumaan amanaan akka duukaa bu'aa Kiristoos akka ta'u, jireenya isaa guutuu akka laatu, akka of kennu sagalee Waaqayyoo nama jajjabeessa. Wangeela Yohaannis boqonnaa 15:8 keessatti waa'ee akkas jedha lakkoofsa tokko keessatti, mukichi waynii inni dhugaan ana, mukicha dhaabee kan eegu immoo abbaa kooti. Damee utuu anatti jiruu ija hin godhanne hundumaa hin mura. Damee isaa ija godhatu hundumaa garuu caalchisee akka inni ija godhatuuf irraa hin qeexxaa'a jedha. Qeexxaa'uunis jira firoottan koo. Maal jedha as keessatti? Isiin dameedha, ani immoo jirma waynii isa sirriidha jechaa jira. Jirma kana keessatti yookiin mukicha waynii inni dhugaa irratti damee taaneet ijaaramne. Damee taaneet kallattiidhumaan dameen muka tokko mukarra fudhateet akka ija godhatu, nutis Kiristoos irra innaa ijaaramnu Kiristoos keessatti kan jiru amala hunduma, amala isa sirrii isaas keessatti caqasame, ija hafuuraa isa jedhame fuuneet yoo mul'isnu taanaan maal jedhaas keessatti anarratti maxxanee dameen tokko ija godhatu taanaan Waaqayyoon abbaa hin qimixaa mureet lafa gataa jechaa jira. Kakuu haaraa keessatti barraa'e. Kun yaada kakuu moofaa miti. Namoonni tokko tokko Waaqayyo akka keetti sitti fakkaate kakuu moofaa keessatti yaadni kun jira malee kakuu haaraa keessatti hin jiru. Namni tarkaa erga fayyee booddee amma dhumatti hin fayyaa jedhaniiti of gowwomsu. Sirriidha. Fayyinni keenya murtaa'aadha Waaqayyo fuulduratti. Garuu immoo Kiristoos ennaa nuu fayyisu callisneet akka teenyu miti. Damee taaneet irratti maxxanneerra. Damee taaneet muka kanarratti ijaaramneerra. Ijaaramuun keenya muka sanarra fudhanneet akka ija hafuura mul'isneet akka jiraannu kun yaada Waaqayyooti. Waaqayyoon waa gargaaru. Arfaffaan imaanaa fudhatee kennuu kan danda'u kuni amala duukaa bu'aa isa sirriidha. Nama Waaqayyoo ta'uu keessan obbolota jaalachuu, ifama boqonnaa 1:7 Waaqayyoo hafuura humnaa lakkoofsa 1 jalqabeen dubbisaa. Ani Phaawulos jaalala Waaqayyootiin ergamaa Kiristoos Yesuus ta'ee akka abdii jireenya isa karaa Kiristoos Yesuus argamutti kana caafuu kooti. Haa ga'uu gara Ximootiyoos ilma koo isa jaalatamaa. Waaqayyo abbaan Kiristoos Yesuus gooftaan keenyas ayyaana, araara, nagaas siif haa kennu. Waaqayyoon isa ani akkuma abboota kootti yaada garaa qulqullaadhaan hojjechuuf nan galateeffadha. Kadhata koo halkaniif guyyaa keessatti yeroo hundumaa si yaadadha. Imimmaan kee yeroo yaadadhu immoo si argee garaa guutuudhaan akkan gammaduuf si yaada. Amantiin kee garaa qulqullaadhaan ta'uu isaa anatti yaadatama. Egaa Phaawulos as keessatti Ximootiyoos hubachiisa. Ximootiyoos Phaawulos tajaajila isaa keessatti nama baay'ee gargaaru, namatti siquudha. Nama kana leenjisaa jira. Nama kana sirreessaa jira. Maal jedhee keessumattuu Ximootiyoos as keessatti imaanaa akka fudhatu cimeet jabaateet imaanaa Phaawulos irra fudhateet nama biraaf akka kennu amanamummaadhaan akkasitti gorsa. Phaawulos Kiristoos Yesuus irraa kan fudhate wangeela kana lallabee ittiin tajaajilee ittiin mootummaa Waaqayyoo ittiin hojjetee dhuma irratti
gara Ximootiyoositti ennaa fidu Ximootiyoos immoo amanamummaadhaan wangeela kana harka isaarraa fudhateet nama biraaf akka qabsiisu hin gorsa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu amala duukaa bu'aan sirrii isa arfaffaan imaanaa fudhatee kennuu kan danda'u amanamaadha. Egaa gara dhumatti gooftaa Yesuus Kiristoos safartuu duukaa bu'aa sirrii kan ta'e maal akka fakkaatu wangeela Maatewos 16:24 keessatti kaa'eera. Isa sana dubbiseen yaada koo nan xumura. Wangeela Yohaannis boqonnaa 16 lakkoofsa 24 keessatti akkas jedha. Ergasii Yesuus bartoota isaatiin namni tokko illee ana duukaa bu'uu yoo barbaade waa'ee ofii isaa dhiisee fannoo isaa isa anaaf jedhee baatu ofirra ka'atee ana duukaas haa bu'u. Namni jireenya isaa olchuuf yoo barbaade jireenyi isaa dura in fudhatama. Namni anaaf jedhee jireenya isaa kennuu immoo isa in argata jedha. As keessatti Yesuus Kiristoos maal barsiisaa jira? Safartuu duukaa bu'a. Amanaan hundumtuu duukaa bu'aadhaa kan jedhu hin jiru. Duukaa bu'aan garuu amanaa ta'uu danda'a. Maal barsiisaa? Namni ana hordofuu yoo barbaade kallattiidhumaan wanta dhoksaan qabu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Tarii biyya lafaa keessatti namoonni akkas yoo naaf gootanii ani immoo akkas isiniif godha jedhaniit dhoksaadhaan yaada isaanii isa gadi fagoo ta'e laphee isaanii keessa dhoksaniit waan hin taane nutti himu akka isaan hordofnu. Gooftaa Yesuus Kiristoos garuu ifa ifatti jechuudha. Namni ana hordofuu yoo barbaade kana gochuunsaa dirqamaa jedha. Tokkoffaan of ganuu qaba. Duukaa bu'aan tokko Yesuus Kiristoos duukaa nan bu'a yoo jedhe maal gochuu qaba? Akka barsiisa gooftaa Yesuus Kiristoos of ganuu qaba. Lammaffaan fannoo baachuu. Sadaffaan of kennu, baqa dhiisanii of kennu. Isaan kun sadan Yesuus Kiristoos namni tokko Yesuus Kiristoos duukaa nan bu'a yoo jedhe isaan kana jireenya isaa irratti raawwachuun dirqama. Namni baay'ee of hin ganu. Waldaatti ennaa walitti qabamnu Waaqayyoof akka of kennine yaada foonii keenya yaada biyya lafaa akka ganne akkasitti ofitti mul'isuu dandeenya. Garuu immoo wantoonni tokko ennaa dhufanii of ganuun keenya fannoo baachuun keenya madaalamaa jechuudha. Garuu immoo duukaa bu'aan sirrii akka sagalee Waaqayyoo barsiisutti of ganuu qaba. Biyya lafaa yaada foonii du'uu qabaa jechuudha. Hiika biraatiin biyya lafaa otoo hin ganiin namni Kiristoos duukaa nan bu'a jechuu hin danda'u. Yaada foonsaa otoo hin ganiin namni tokko Kiristoos duukaa nan bu'a jechuu hin danda'u. Wantoonni kun guyyaatti keessa keenyatti ijaaramaa hojjetamaa deemu. Hafuura qulqulluuti. Sagalee Waaqayyooti ijaaramaa deemu. Har'uma jalqabne har'uma waan xumurru miti. Garuu immoo Kiristoos duukaa buuna yoo jenne biyya lafaa yaada foonii ganuu qabna. Kuni akeeka guddaadha. Lammaffaa fannoo baachuu. Fannoon naa jennu fannoo Kiristoos miti. Fannoo qabna. Unumti. Fannoo kana baanneet Kiristoos duukaa bu'uu qabna jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isa dhumaa dhiisuu of kennuu. Bu'aa ofii dhiisuu. Yaada ofii dhiisuu. Bu'aa faana Kiristoos hordofuu hin dandeenye. Yaada keenya faana Kiristoos hordofuu hin dandeenye. Namni baay'ee yaada isaa faana bu'aa isaa faana Kiristoos hordofa. Tajaajila bara kana dabalatee jechuudha. Wantoonni lama wal faana hin deemani. Yookiin yaada Waaqayyoo keessatti galanii deemu
yookiin immoo yaada ofii keessatti galanii deemu. Namni baay'ee garuu yaadni isaas of biratti jira. Yaada Waaqayyoo immoo fudhatanii hojiirra oolchuus akkasitti barbaada namni baay'ee. Wal faana hin deemu. Yaadni Waaqayyoo gara nama hin dhufa taanaan yaada keenya gansisee yaada Waaqayyoo nu keessatti ijaara. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Tarii Yesuus Kiristoos gaaf tokko fakkeenya wayii fudhateet bartoota isaa itti dubbateet ture. Luqaas 14:28 hanga 32 keessatti fakkeenya lama fudhateet itti dubbate. Namni duukaa bu'aa Kiristoos nan ta'a otoo hin jedhin duraa kana irratti yaade sirriitti hubatee haa murteessuudha yaadni isaa. Fakkeenyi inni tokkoffaa maa inni nama mana ijaaru tokko. Fakkeenya kana keessatti maaltu mul'ate? Nama wayiit mana nan ijaara jedheet ka'eet mana sana ijaaruuf wantoonni barbaachisaa ta'an dura otoo hin qopheessin ijaaruutti yoo galee walakkaatti immoo yoo hanqate namni kun ijaaruu jalqabee hin dadhabee hin jedhama waan ta'eef dursatti yaaduu qaba. Qarshiis yoo ta'e wantoota barbaachisan garagaraas yoo ta'e dura qopheessee itti seenuu qabaadha. Isa dhuma immoo lammaffaa fakkeenya kan kaase nama lola ba'uu tokko dirree waraanatti ba'uu tokko jechuudha. Otoo hin bahin dura humna isaa madaaluu qaba namni kunis. Kallattii sanaan warra jiran warra isa mormuu isa faana walitti bu'uu isa faana looluu warra dirreetti ba'anii tarii humni isaanii in caala taanaan jalqabayyuu namni kun lolaaf dirreetti ba'uun qabuudha. Yoo ba'ee maal ta'a? In injifatama. Maaliif humnaan hin caalu waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu humni isaa xiqqaa taanaan namni kun yookiin dirree waraana sanatti hafuu qaba yookiin immoo jaarsummaa ergee lakki waraanni kun naaf hin ta'u in araaramna jedheet gaafachuu qabaadha. Kana akkamitti fakkeesse? Namni utaaleet itti seenuu hin danda'u jireenya kanatti. Dursa kana beekuu qaba. Dursa kana hubachuu qaba. In hubatu taanaan namni Kiristoos duukaa nan bu'a jedheet jireenya kana jalqabeet jidduutti walaanqattee ta'uu danda'a. Kiristoos ganuu danda'a. Gidiraan innaatti baay'atu. Qormaata garaagaraan innaatti baay'atu Kiristoos kana daandii kana dhiiseet jidduutti kutee ba'uu danda'a. Kanaafuu duukaa bu'aan isa sirrii hamma dhumatti Kiristoos faana duukaa bu'eet imaana isaa harkatti fudhateet adaraa kana nama biraaf nama amanamuuf dabarsee Waaqayyoo biyya lafaa kanatti kan ulfeessu kan kabaju ta'uu qabaadha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa saba Waaqayyoo duukaa bu'aan sirrii maal akka ta'e safartuun duukaa bu'aa namni tokko gooftaa Yesuus Kiristoos nama hordofaa isa duukaan bu'aa yoo jedhe kana beekuu qaba kan jedhu sagalee Waaqayyoo keessatti gadi fageenyaan yaada Waaqayyoo hirmaanne irraa Waaqayyoo duukaa bu'aa sirrii akka taanu ayyaana isaatiin hafuura isaatiin nu gargaaru kadhanneef finna. Galanni ulfinni siif haa ta'u. Waaqayyoo jabaa Waaqayyoo araara qabeessa kan taate sa'aatii kanatti immoo nu gargaartee sagalee kee akka dhageenyu dhageenye immoo akka hubannu hubanne immoo akka abboomamnu ayyaana keetiin hafuura keetiin waan nu gargaarteef galanni siif haa ta'u. Ilaa Waaqayyoo sagaleen kee nu abbooma duukaa bu'aa sirrii akka taanu amanamummaadhaan amma dhumaatti akka si hordofnu sagaleen kee nu ajaja. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin humni kee akka nuuf baay'atu jaalalli kee ararri kee akka nuuf baay'atu amma dhumaatti immoo harka keenya akka qabattu maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin gargaarsi si bira ta'e nuuf haa baay'atu. Galanni siif haa ta'u ulfinni siif haa ta'u maqaa ilma kee maqaa Yesuusiin ameen.